አባቴ ሀቢቢ ድምፅህም ደከመ አይቼ አላውቅም ልክ እንደዚህ Taasisin ummata miskiina kana, yaa Rabbi nuu nassar, yaa Rabbi nasriin nu dhaqqabi, yaa Rabbi nuu ariifadhu, nuu sabarin. Daa'ima dhumaa jirtu, manguddoo dhumaa jiru, dubartii dhumaa jirtu, dadhabaa dhumaa jirtu, yaa Rabbi ni gartaa. Yaa Rabbi nuu jarjari, nuu ariifadhu. Yaa Rabbi, ati hin jarjartu, isii kana nuu dadhabe, sabrii nuuf hin godhin. Yaa Rabbi, bakka kanatti ummata si jaallatu dhumaa jira. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, nuu daddafi, nu nassari. Kaafirumatu nurratti najjaatee yookiin nasrii argattee, yaa Rabbi, maqaa diinii keetiif hin qabu. Yaa Rabbi, gooftaa kiyya, nurratti najjaasisin. Yaa Rabbi, nurratti hin nassarin, nuu nassari ummata kee. Yaa Rabbi, nurratti hin nassarin, nuu nassari ummata kee. Yaa Rabbi, nurratti hin nassarin. Yahudi nurratti hin nassarin, Nasaaraa nurratti hin nassarin. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah, guyyaa keenya gammachuu Rabbi haa taasisu. آمين اللهم. Mana keenya duniyaa kananii Rabbi haa godhu. آمين اللهم. Mana keenya akhiraa kananii Rabbi haa godhu. آمين اللهم آمين. Gubbaa keenya bareechee keessa keenya Rabbi wasa keessin. Gubbaa keenya nu tolchee keessa keenya Rabbi nu balleessin. Yaa Rabbi, nama duniyaatti nama gaarii fakkaatee fuula keetti salphataa namaa ta'ee dhaabbatu yaa Rabbi nu taasisin. Yaa Rabbi, guyyaa namoota waamuu teessu san, yaa Rabbi, warra maqaama jannata keessatti Shee Jaafar, Abu Yaasir, لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون, warra as jala jiru dabalatee, warra as keessa hin jirree dabalatee, nama jinu jaallatu, nama jaallannu, ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين يا رب العالمين. يا ربي، شوف نما نجالتو، نما جالنوتي في نما نتي آن وقارب كينيا جالل ليوان كينيا، شوف نما مسلمة لا إله إلا الله جري، يا ربي قفتاكيا على سرور متقابلين، warra jannata san keessatti wal gahuu ta'u yaa Rabbi nu taasis. Qananiidhaan immoo duniyaa irratti warra wal gahuu ta'u yaa Rabbi nu taasis. آمين balbala kana ni bani. Miftaaha jannata Rabbi harka keenya hagal. آمين اللهم. Miftaaha duniyaa Rabbi harka keenya hagal. Aboo eegsii inni xaa'iraa ila godhi sana kaasee asirraan yeroo hunda nurra oloofu kun nama maleekaa wayii oofaan jiru, ammoo qabeenyaa kana yookiin gara haadha isaatii fudhatee dhumne yookiin samii ol ba'ee dachii gadi hin fudhanne, fadlii Rabbii keessaa harka isaa galche. Matoora duniyaa kana keessatti gabrichi tokko itti haajomu harka keenya Rabbi hadhaa galche. آمين اللهم آمين. Kan ittiin balaliinu bakka feene dhaabbachuudha. آمين اللهم آمين. Feenu Itoophiyaa ta'e, feenu Makkaan Ka'abaa mana isaa bira ta'e, iddoo barbaanne, bakka khayrii nuu qabu, bakka khayrii nuu qabu. Ahlul khayrii ta'anii addunyaa kana irra kan naannoomne, آمين. Masaakina kaddamnu, آمين اللهم. Ummata miidhame yaa Rabbi diinii keetiin nassar, آمين. Sababaa akka taanu yaa Rabbi nu taasis. آمين اللهم آمين. Yaa Rabbi, diin kee kana irratti nasriidhaaf sababa akka taanu nu taasis. آمين. Rijaala diin kee nassare yaa Rabbi nu taasis. آمين آمين. Yaa Rabbi, nama diin kee ittiin xinnaatee fi ittiin xiqqaate osoo hin taane, nama diin kee ittiin nassarame yaa Rabbi nu godhu. Yaa Rabbi, yaa Allah. آمين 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 آمين. Haajomaa keenya as jala jirtu haajaa kee Rabbi haa baasu. آمين اللهم آمين. Haajomaa keenya as jala jirtu haajaa kee Rabbi haa baasu. آمين اللهم. Dhibamaa as keessa jirtu dhibdee kee Rabbi si haa baasu. آمين اللهم آمين. Rakkoo sirra jirtu hadha Rabbi sirraa haa xaragu. آمين اللهم. Dhukkuba si آمين. keessa jirtu hadha Rabbi si keessaa haa xaragu. آمين اللهم آمين. Waan si quuqaa jirtu, waan si keessa deemtee si quuqaa jirtu, si nyaataa jirtu hadha Rabbi si keessaa dhabama haa godhu. آمين اللهم آمين. Bakka silaa wanni hin taane si keessa qubatu aayata Rabbi haa qubsiisu. آمين. Bakka silaa wasakni si keessa qubatu hadiisa rasuula Rabbi si keessa haa qubsiisu. Bakka silaa mana kee wanni wasakni qubatu, aboo, qananiin jireenyaa si bira haa qubatu. Duniyaa halaal Rabbi si bira haa qubsiisu. Hayaatan tayyiba Rabbi si haa jiraachisu. Yaa dardara fuudha barbaaddu, haadha manaa gaarii Rabbi sitti haa kennu. آمين اللهم آمين. Haadha manaa gaarii Rabbi sitti haa kennu. آمين. Intala aqlii qabdu Rabbi sitti haa kennu. آمين اللهم آمين. Asuma keessa jirti. Aamin jedhadhu ati yaa shamara. Aamin jedhadhu. Dardarri gaariinis asuma keessa jira. Waliin si haa barbaadu. آمين اللهم. Akka yeroo beekta kaarabaanii positive negative hoggaa dhufee wal argate bokki jedhee ifusan. Hoggaa ati asii du'aa'ee kadhattu isinis yaa Rabbi aamin yeroo isin jette konneeksiin dhufee taa. Godheet bar walitti si baasa. Onneen achumaan bakka. Onneen achumaan dhufee wal argata. Allahu Akbar. Bismillaahi, namni yeroo dheeraa wal barbaadaa jirtu hadhabboo bismillaahi. Amiin. Gammachuudhaan Rabbi waliin si haa ga'u. Amiin. Allahumma amiin. Jaartii gaarii, jaarsa gaarii Rabbi si haa kennu. Hay, amiin jedhi boo. Amiin. Allahu Akbar. Akkamitti ol kaana laa? Ol kaanu? Ol kaana. Ol kaana wallaa. Ol kaana. Amiin. Bismillaahi, Rabbi si haa gammachiisu. Amiin. Ol ka'i. Rabbi taarikatanii. Ol ka'i. Amiin. Wanni boo bismillaahi ulaan sitti cufame sirraa haa banamu. Ulaan sitti cufame sirraa haa banamu. Amiin. Ulaan faqiirummaa sitti banamte sirraa haa cufamu. Allahumma amiin. Ulaan fitinaa sitti banamte sirraa haa cufamu. Amiin. Allahumma amiin. Ulaan zulmii sitti banamte sirraa haa cufamu. Amiin. Allahumma amiin. Ulaan hidhaa sitti banamte sirraa haa cufamu. Amiin. Ibboo. Ulaan zaalimni sitti banate sirraa haa cufamu. Amiin. Allahumma amiin. Nama si tolfame Rabbi sirratti hin najjaasisin. Amiin. Allahumma amiin. Nama si miidhe Rabbi sirratti hin najjaasisin. Amiin. Allahumma amiin. Yaa Rabbi, sitti kennine nama nu miidhe. Yaa Rabbi, nama nu miidhe sitti kennine. Irratti dhisi yaa Rabbi. Guyyaa kee kabajamtuu kanaa jedhi, yaa Rabbi nu nassari. Amiin. Allahumma Nama diinii keetti dhaabbatu nassari. Allahumma Nama Quraana keetti dhaabbatu nassari. Amiin. Allahumma amiin. Nama yaa Rabbi rijaala diinii keetti dhaabbataa jiru nassari. Amiin. Allahumma اللهم استرنا فوق الارض آمين. وتحت الارض آمين. ويوم الارض عليك يا رب العالمين. يا رب، dachii gubbaatti nu satari. Amiin. Allahumma Ardii gubbaatti nu satari. Amiin. Allahumma Guyyaa dachii jala seenu nu satari. Amiin. Allahumma Guyyaa malaayikaa dhufuuchuu deemtu sana nu satari. Amiin. Allahumma Guyyaa namni baatee qabree nu geessu nu satari. Amiin. Allahumma Guyyaa malaayikaa nu kaaftee nu gaafatu nu satari. Amiin. Allahumma Guyyaa gayra siraata yaa Rabbi nu satari. Amiin. Allahumma Guyyaa su'aala qabrii yaa Rabbi nu satari. Amiin. Allahumma Guyyaa dukkana qabrii isa yaa Rabbi nu satari. Amiin. Allahumma Guyyaa gabroota daddaa qoottu sana nu satari. Amiin. Allahumma Guyyaa gabroota waan siin hojjette san eenyuun hojjette jettu san nu satari. Amiin. Yaa Rabbi, sitrii nurraa fuudhin. Allahumma amiin. Yaa Rabbi, haybaa nurraa fuudhin. Amiin. Allahumma amiin. Haybaa yaa Rabbi nutti uffisi. Amiin. Allahumma amiin. Uffannaa uffinaa nutti uffisi. Amiin. Allahumma Uffannaa jannataa nutti uffisi. Amiin. Allahumma Uffannaa khaliifummaa nutti uffisi. Amiin. Allahumma Uffannaa fayyaa nutti uffisi. Allahumma Uffannaa nasrii nutti uffisi. Amiin. Allahumma amiin. Ummata qabrii keessa jiru yaa Rabbi gooftaa koo jannata kenni. Ummata silaa isaa kana keessa dhaabbattee si kadhatu kanaan isaarraa cuufamte. Hojii isaarraa cuufamte. Amiin. Amiin. Dalagaa isaatiin wal ga'ee isaa kana keessa fitinaa argaa jiru. Yaa Rabbi, nassari. Amiin. Allahumma Yaa Rabbi, nassari. Amiin. Allahumma amiin. Ganda Daarusalaam keessatti walitti buqan. Amiin. Allahumma amiin. Haadha kiyya nan gafi haadha namarraa deemte nassari. Amiin. Allahumma Abbaa namarraa qabrii jiru yaa Rabbi jannata kee. Amiin. Allahumma amiin. Balaachi keessarraa yaa Rabbi nuun satari. Amiin. Allahumma amiin. Malaayikaa rahmata qabdu nuun siman. Amiin. Nullee guyyaa fuula kee dhufuutee kalimaa kee laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah isirratti warra deemu yaa Rabbi nu taasisi. Amiin. Allahumma amiin. Isirratti warra fuula kee dhaabbatu nu taasisi. Allahumma amiin. Warra diliidhaan kuufame fuula kee dhaabbatu nu taasisi. Amiin. Amiin. Warra ba'aa yaa Rabbi ba'aa fitinaa baatee dhufu nu taasisin. Amiin. Allahumma amiin. Warra dilii baatee si kadhatu nu taasisin. Ya Allah. Warra araarama kee argate nu godhu. Amiin. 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 Yaa Rabbi, siif dhiise dilii kee xiqqaa guddaa nu jedhu. Quran kaayini boo. Cinkii nurraa kaas. Azaan Quran kaayini boo. Aboo guyyaa har'aa waan ba'aa taate sirraa hiike nuun jedhe. Ee wallah. Isa jikaa nu barreessi yaa Rabbi. Yaa Rabbi, risaalaa kee barbaade. Nu fidi mee. Shee Jaafarii wajjin ulaa kee jira yaa Rabbi. Ummata si jaallatu wajjin ulaa kee dura jira yaa Rabbi. Ummata yaa Rabbi si kadhachuu barbaadu wajjin ulaa kee jira yaa Rabbi. Allahumma amiin. Ulaa kee nurraa bani. Amiin. Ulaa nurraa bani, baabbii kee jirra. Amiin. Amiin. Balbala kee dura jirra. Amiin. Amiin. Sirraa nasrii barbaadna, sirraa gammachuu barbaadna, sirraa argata barbaadna. Fi barbaanna. Dhiifama fi barbaadna. Dilii hedduu qabna yaa Rabbi nu araaramu. Amiin. Amiin. Dilii hedduu qabna yaa Rabbi nu araaramu. Amiin. Amiin. Ummata miidhamaa jiru nassari. Ijoollee mana hidhaallee yaa Rabbi nu baasi. Filistinii illee yaa Rabbi nu birmadhu. Yaa Rabbi nu nassari. Yaa Rabbi nu nassari, nu nassari. تنصر علينا. إيه والله. يا الله. اللهم انصر علينا ولا تنصر علينا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. Ni argattee, ni argattee wallah. Eh. Ni argattee mi ni argattee namni niyyattee dhufte. Keetti. Uqsum billaahi niyyaan kee qulqulluu taanaan osoo hin argatin as keessan baatu. Wallaahi. Niyyaan kee fokkattuu taanaan immoo sibirii taatee galtee waan asii godhu qabu. Qodaan taane baattee mana keenya hin seeniin. Keenyan seenin ooniyyaan. Qodaa fullaa baattee mana keenya hin seeniin. Wallahi hin seenin. Eh. Jibbaa namaa qabaatte as keessan seenin. Jibbaa keenya qabaataa jibbaa namaa qabaataa. Gandummaa si keessa jiraannaa. Nama miidhuu barbaada as keessan taa'e wallahi hin fayyadamtu. Akkana wallaalaati. Wallahi. Nama irratti zulmii hojjeta. Foon namaa cirata. Dolmee nurraa kaasee nu nassaree. Kottu Dolmee nurraa kaasee nu nassaree. Dolmee nurraa kaasee nu nassaree. Dolmee nurraa kaasee nu nassaree. Abeet abeet warri Jaalama zaalima nurraa kaasee. Zaalima nurraa kaasee nurratti hin deebisinii. Nasreetiin kan keetti ijaan nu garsiisi. Ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ayyi namaaf kee achi keessa yaadni guddaa dabbas. Ha? Shee Abbaasin bahe. Allahu akbar Allahu akbar. Wallahi rabbal kaaba. Dhiira keessa kan jiran. Miira keessa maaliif galta? Niyyaa kee tolfadhu. Waan qabattee dhuftee hojii keetiin argadhu. Yoo niyyaan kee bareeddu ta'ee kumtaalaan argadhu. Niyyaan kee jiru taanaan sifriidhaan galuudha. Namni niyyaa tolchitee jilmaadhaan galuudha. Warra. Hey! Lakkii ishii immoo itti dhiisuu uummata kanaan takka immoo bu'aa garee wallahi kanaan ishii jedhi wayi fansiin jedhi wayi arra wayi. Daa'imummaan kiyya naa galeeraani yaa rabbati natti dallanuu baannaani sumar kanaaf jira humnaa fi bayyaani dallansuu kee kofarraa na jaabaanaani yaa gooftaa dukkana jijjiirtuu ifaanii kadhaa koonarraa kee yaa rahmaani si maleen argamuu maliniif kuwaani makkatti deebi'uu laaffiseef rahmaani. Kan isaanis dinqiidha gara laafummaanii qotuu isaan makkatti as deebi'aa jiranii karaatti itti dhufaa maleekaan rahmaani ammaleekaa tabbaat jedhe tokko isaaniin naa ajajadhu siif na erge rahmaani ummata xaa'ib kana allafumaa wajjini walittan sii maxxansa an tabba lamaanii lakkii dhumuu jaraan barbaadu jedhaniin ana rahmatummaaf na erge rahmaani. Rabbiin jararraa naaf kennu ilmaanii ajaba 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 ajab sabri isaanii salawaatullahi wasalaamu alayhi ala nabiyyika khayru khalqillahi rahman.